Famous ta'uu barbaadde famous ta'e. Fakkeenyaaf Ibrahim ibsaan kun waan inni dalage inni kun asumarra jira, 1 million qaba. Akkuma isaa kana asirra atillee miliyoona ta'i. Isaan arrabsitee beekamtii argachuu dhiise jechuu barbaade. Nama maraan arrabsisaa inni argina jechuudha. Waan kanneen keessaa ba'a. Si jibbisiisa jechuudha. Nu maal goonaa, namaa wal lola malee baalagee isin beektan qajeelaan beekna jechuudha. Tiktookiin afaan baalageetii baalageen baala akkas taatee on deebifne kabajaan beekan jechuudha. Bira gochisiiftanii jirta, waggaa tokko guutuu ganda tokkoof nama arrabsita, wallaahi waggaa tokkoof nama achi keessaa fuutanii arrabsitanii hamilee dhooftan TikTok irratti. Nama jibbisiisaa, uummata kana wajjin hedduun qaaqinii jechuu barbaade. Ganda keessan qabadhaa jenna, uummata Oromootiin jenna, bakka maraayyuu qabadhu ganda keetii qabee baalagee gabbayee akka barbaade kabajaan hin guddatin, abbaan haati kabajaan hin guddisin dhufee asirratti afaanuma banu sa'a 24 qabadhu hidhadhu. Wallaahi. Igale akkas jechuu barbaade, ati hedduu takka asirra dhuftee naasawin. Ofirraa dhiise jechuun amma TikTok irra baatee kana deebii kanneen hin deebisin jechuudha. Uummata akka tuu jette osoo mastawaatiin of laale fudheessuttu gabbayee nama arrabsaa bara. Mastawaatiin osoo of dhaase kun anumaa jedhe hin argu bara. Dhufee asirra bahee akka namaa nama geeqa jechuudha. Wanni nama hin fakkaanne marte jechuudha. Poliis gabbaatee wallaahi deebii takka hin deebisin. Barbaachisaa ta'e guuteera, miliyoonaan namni sii deebisa. Oromoon kutaa 11 guutuu si jaalata, obboleessoo. Waan nama hin fakkaanne hunda keessaa si waca jaldeessa akkanaa, kanaaf ammoo gabbaateeti waa'ee guddaa guddaa sirraa eenaa deebii hin deebisin jechuu barbaade. Ilalee akkasiin jedha, ofirraa dhiise jechuu barbaade. Asirratti deebitee deebii kanneen fataa adii jira. Wanni isaan fidan takka hin jiru, akkanuma afaan banan nama takka godhuu hin danda'u. Waggaa tokko guutuu iyyanii boo'anii lafa balleessanii homaa fiduu hin danda'an. Bakka ati geettu gahuu hin danda'an, waan ati gootu godhuu hin danda'an. Iyyaa booyaa nama duubaan deema. Leencin deemaa sareen duubanaa dutti jechuu barbaade. Itti fufii bashannanii deebiin deebisiin nama tokko jechuu barbaade. Tana kanarra dubbadhu, nagaatti, amma miira keessa seenaa dubbadhu. Lixeera. Taate. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam, fayyaadha? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum Waalaikum salam. assalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtanii nagaa ijoollee, akkam? Nagaya wallah, alhamdulillah, kam sheek. Maal goota gurbaa sirra? Ana Mushurraa miti, maal goota Tiktookii gubbaa? Yaa'u family yaadee family dubbisaa jiraan aba. Bareeda ayyee inshaallah. Jaafar, akkam? Baba, fayyaadha, akkam, nagaa jirtanii? Jirtaa nagaa? Alhamdulillah nagaa, akkam isin? Alhamdulillah rabbil alamin. Jazakumullah khair, barakallahu fiikum. Ayyee Guddaa dubbadha yeroo baba. irraa fudhadhuu dhaamsa takka qofa dabarsee buleeyyan kiyya, bismillah, alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. أولا نشكر الله سبحانه وتعالى، ربي نغانو كني نغرت ولنو كبي ربي كي فارفردا، الحمد لله رب العالمين. ثانيا waan sila an jechuuf ta'u iluun hin fite. Ati moraaliin kan keessin tuqamin illee namni gaafa bakka wayii ga'u wanni hedduu afoo baya. Waan hedduu afoo ba'u san danda'uun waajiba. Lama jaalataniin ta'u. Kanaaf tokkoffaa daamattiin gadi baaftee deebii nama tokko akka hin deebifnee asumaan sitti himadha. Nam tokko sa'aatii kanarraa sagaleen isii asirra baay'ee akka hin dhaga'amne. Lammaffaa atis nama sirraa deebisaarallee ammas haasa'uu hin danda'anii namicha muummicha ministeeraa duraatitu Itoophiyaa bulchaa ture santu ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ መላጣ ይሉሃል ወይ እኔን እንዴት ታያለህ jennaan ሊሉ ይችላሉ፣ ግን መንካት አይችሉም። መላጣ ሊሉ ይችላል ሊሉኝ ይችላሉ፣ መንካት ግን ወንጀል ነው jedhe። Wama fedhan jechuu danda'an Tiktookii kanarratti, miidiyaa kanarratti. Ammoo jireenya kan keessitu oofata malee namni siin oofu. Abbaa irra sii beeka ka jedhe inni ofii hin beeku. Karaa gabaabatti kana waan takkatti illee hin bikkini, karaa gabaabatti deebii illee kennuuf illee deebii tuffadhu bira dhuf jechuu barbaada. Mara caalaa daamattiin gadi baatee akka deebiin deebisni yoo deebisuullee kan qabdu taate si'i akka itti deebistu waan beektuuf aadaa kennaa mitillee aadaa itti guddannillee hin beektaa. Waan kana caalaa amma asirratti miidiyaa irratti guddaa kanaa ol siin jedhullee hin qabu. Yoo namni isin tuqe nama isin tuqeetiin jedheen dhaabadhaa jechuun ni danda'ama. Yoo isin nama tuxxan ammoo isin qabachuun dirqama waan ta'eef namatti akka nama tokko akka deebiin deebisne asumaan sitti illee homaan dhagamini ati gammachuu keetiin deebii jireenya hankee situ beeka akka itti oofattu akka itti bulaattu waan irra oolte si beekaa asiin ba'eeraa asiin bu'eeraan namaa suni gaafa dhiyoo tana sagantaa keessan namni waan feesbuukii irra jedhee nurra barreessanii kamayyaan argitan sani uduumaa tokko nama hin tuqne homaan jenne biruma dhufne salphaadha. Sa'aatii kanaan illee miidiyaa gubbaa illee hin taa'ini deemi ati gara miidiyaa gammachuu keetiin deebii ulfaadhaa horaa bulaa. Naa galatooma. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Absaa wanta dubbatamu namni hunduyyuu dubbatanii jiranii. Dubbataa salphisuun jalaa cal'isuudha nama beekta. Nama dubbate kan ati yaa'u deebisaa deebisuuf sirra jiraatu si kan nama arrabsu sin argine si ati followersii kee nama arrabsiteeti miti ka family miiliyoona kan horatte taphataatuma amaluma keetiin ka horatteedha. Inni amma immootu maali namni hinaafu kunniin isin arrabsanii isin xiqqeessanii waan hin taane fidanii wanta isin hin taane isin hin dubbanne dubbataniitiniin. Akka isin baataniitiin isaaniif deebisaa deebistan barbaadan. Gaafa san immootu waan biraa haasa'uudhaaf isa daran jechuudha. Haasa'uu fi mi'eessachuudhaaf. Saniif haa dubbatanii wanta fedhan haa dubbatanii bakka jiran ባላየ ተጠቀመመትኒ ብረተር isin lameenu jechuudha. ባላየ መጠቀም ነው በቃ አያስፈልግም። Eebaluun kana jedhee maal maal ta'e deebisaa deebisuun hin barbaachisu jalumaa cal'isuudha. Isaanuyyuu yoo dadhaban numa dhiisan siif galee gaafa tokko dubbatanii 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 yoo dadhaban. Miidiyaa kanarraa godhanii maaf miidiyaa kanarraa hin gallee wajjin koottatiin taphadhaa namaaf deebisaa hin deebisinaa isin jedha bakka. Yaa'u hin beektaatuyyuu yaa'u Ani wanni hagas hunda dubbadhullee hin jiru. Haa ta'u garuu akkuma namoonni na dura dubbatan siin jechaa turanitti kana dammootu mataa ofirraa akka hidhuu danda'u sihi malee Asiin dura argee jiraan dhageeffadhee isin hin galchuu natu jaalatee waan feete haa taatu isin hin galchutte deebii gahaa kenniteefii jirta nama kamiyyuu sii galee. Kanaafuu waan haadhaaf abbaan kan keessi intala haadhaaf abbaan kan keessi wajjin jaalattee abbeeronni eessummoonni gandi kan kee firri kan kee aanaa ahliin kee guutuun siif jaalatee sitti fuudhe nama kamiyyuu harargees tahee baales tahee abbaa fedhayyuu haa ta'u namni takka hin galchu sii galee. Kanaafuu bultii kan keessitu jabeeffata. Intala dammoo makii si wajjin jaalannee jirra waan warri keessi jaalate waan bii keessi jaalate eenyuyyuu dhufee makiin tana san yoo jedheen irraa waa buusuuf hin dandayan. Si galee asirratti dammootu nurrallee maatii keetirrallee hiriyoota keetirrallee murteessaan sihi. Waan kana situ mataa itti gochuu danda'a sii galee. Har'a malee illee gabbaatanii nama takkaafiyyuu deebii namni adadati deebii kennaafi deemtuun tahaftee oo'ee waan biraa dhalaa deema sii galee. Alati gabbaatee maa akkana jettan, maa akkana gootan, maaliif akkana jettan jettuun dubbii dhalaa deeman. Kana dammootu hoolota biyya Arabaa nama sammuu hin qabne, ka jireenyi baqattummaa sammuu isaanii hadoochite, ka kara deeman wallaalan dhufanii hammi isii asirratti harcaafatan. Sii galee, tanaan sammuu ofii firii godhan. Kanaafuu namoota akkanaa kanaan bootaa kennuuf, namoota akkanaa kanaaf bootaa kennuufii hin qabdu. Akka intala biyyattii takkatti wanni asii dhaamu kanuma siin jedhee ture kana durallee. Deebisisiillee kana booda makiilleen gabbaatee akka nama takkaafiyyuu deebii takka hin kennine. Galaa ofirraa jireenya keessan oofadhaa akka gaariitti. Oduu namaatiif bootaa hin kenninaa. Akkasuma sii dhaamu barbaada, galatooma. Eenyu mee haadha siinqee takka jala jirti, galchiin mee baalee biyya koo keessattu takka. Abdii. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abbii, maaltu si dhiibe isaa gurbaa? Uummata qoshaashaa waliin maaltu maal taatee uummata kanaa deebii deebistaa moo? Oo, deebii maal deebisna bannaatee, bara uummanni giddimaan quba afaan si kaa'ee afaan keessa dubbii si fedha beekta. Akka duraan galgala galgala hirkatteetiin kasi arrabsan itti kolfitu sanitti itti kolfitee biran tartu. Wallaahi. Himatan jette Oromoon iddee ati jara dura deemaa jirta, of agartaati, maaltu si ga'e ayyitu. Isin lammata asirra dhuftee haga feetaa ayyitu jedhe. Yoo didatte ammoo jechuudha, laalaniitiin maslahaa jiruun itti gabbaanii ofirraa deebisan malee, tanniin qoshaashaa waliin afaan hin banin, lammata deebiin deebisanii uummata kana. Uummanni kabajaan jaalatu. Yoo ati deebii deebistee amma boramma kanarraa haasofti jira. Taate ajandaa goonee fi maal. Addee ati ajandaa gootee fi har'a namatti likkooytee deebii deebistee arrabsan. Indoom yoo agartee Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Namoonni hedduulleen yaada hedduu dubbatanii, anis yaada haarawaan qabu. Kanuma isaanii san hedduu irra deebi'ee sa'aatii si dheeressuu hin barbaadu. Dura dursa sa'aatii asirra teettee asirratti gubde kana haala manaa jira. Namni si dinqisiisan si jaalatan hedduutu jira. Ka isii irraa mormatanis Sa'aatii qabdu.